Ijoollee as keessatti karaatu ijoollee hundaa miti. Ijoollee teessan keessaa ijoollee sammuu addaa keessa isinii kaayee keessaa fuunee biyyaa godhu. Ijoollee jijjiirru. Ijoollee teessan hunduu yoo walqixa. Tarra qaroo keessaa fuunee akka sadii qaban isaan sun walitti fuudhee kutaa shan irraa olii ijoollee teessanii ijoollee teenya taatanii nyaachifannaa jibbasiifannaa garaa qomosan ta'e sammuu saniitis gurraachu. Ijoolleen sun ijoollee iddoo jajjabduu geessuudhaan ijoollee saayintistii taatu taate ijoollee jajjabduu taate ijoolleen amma barbaadamtu ijoollee jajjabduu san hanga gubbaatti haala mijataa qabdi yoo ati asii qopheessuu dandeessu. Asii qopheessinaa sadarkaan isii akkasumatti ol kaa'aa deemti. Bikkitti barattus bootaa jabduu namni seenu nama asii bikka jabduu argata. Yoo asii jabduu argachiisne bootaa jabduu ga'uu danda'a. Manni barumsa addaa keenya mana barumsa bultii addaatiif kenna. Manni barumsa bultii addaa yuunivarsiitii fileet kennaaf akkaataa dandeettii isaaniitiin. Fedhinnaan nuti asii eegalletuun ilaa hanga olitti fedhinnaa jajjabduu taatee ijoolleen sun akka keessasiitti waan keessasiitti dandeettii kenneef sun baastee waan dandeessu addunyaa kanaan gumaachuu ijoollee dandeessu taatee jechuudha. Kanaaf manoo kanaan qarshii miiliyoona 40 asitti kunne. Inni kun erga dhumatee bara kanaaf ijoollee kutaa torbaa barsiisuu jalqaba. Kutaa torbaa fi kutaa 8 asitti baratti. Ijoolleen sun ijoollee qabxii 8 ol bara kana ni danda'ama 30. Dan kasar itu kasar atau tu buat itu. Karena orang kasar dan